Maal taate ta'u? Hodhu. Hodhu. Ajjeeste mucaa hai. Gurshaa miti dhiisi dhiisi. Dafi dafi. Mucaa ajjeese hodhaa. Hodhu nyaatta gurshaa nyaata. Tuffi kiyyaan waan as nyaan dhageetu. Tuffi miti. Na dhagayaan jirtu ati jazba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoota daawwattoota keenya bakka jirtanii nageenyi si wajjin haa jiraatu jecha mee salaamata gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota keenya akkam jirtu nagaa keessanii bakka jirtan maratti nageenyi keessan isin abaay'atu jecha har'a immoo wanta haaraa isiniif qabannee dhufneeti jirra sayyaa itti himna kaaree walumaan. Eewa yaw har'a maaliif dhufne chaanaala inni tura argamu deemna chaanaala Roozat irratti argamu deemna. Irratti argamu deemna chaanaala Roozaa bilbillee fi waamne jirra. Roozaa xiqqoo sarpiraayiz gochuu barbaanne wanti sarpiraayiz goonullee maali yaw hawwiin xiqqoo aarii qabaattullee akka Roozaa godhuu hin qabdu aarii qabdi. Yaw Roozaaf an isiin duraan na jaalattullee akka jaarsallee haa ta'uufillee barbaaddullee ani garuu akka obboleessallee argitee isiin akka obboleettiyaatti ilaalamire. Kanaaf akka obboleettiyaatti waan laaluuf sabiskiraayibii 100,000 guuttee yuutuubillee gaafa isiin bismillaa jettee zeeroo irraa kaatee eegalturraa anuma banee fi as geettee banee fi nama hedduuf babbanee jira nama tokko lamaa miti. Nama hedduuf bani jira nama hedduufis chaanaalas gurguree jira jechuudha. Si galee guutee fi sa'aatiif sabiskiraayibis guutee gurguree fi irra dalagadha jedheen. Nama hedduufis yeroo namoota natti aanuuf argite na bira jiruuf banee wajjin dalagaa jarris naaf dalagaa anis isaaniif dalageetiniin namni guddatellee heddu. Si galee ka akkattis banee fi ofiin of guddisee guddatellee heddu jira jechuudha. Sirriitti. Amma Roozaan san keessa ammoo numaa wajjin dalagaa guddatte jechuudha. Sabskraayibii 100,000 guuttee jirti chaanaala isiitti irratti argamna jechuudha amma. Roozaa sarpiraayiz gochuuf deema sabskraayibii 100,000 guuttullee Roozaa silaa amma anillee xiqqishuu biizii tattee beekta samoonii. Xiqqoo Malee biizii silaa tattee isii jirta. sarpiraayiz guddaa gochuu barbaada. Maaliif yoo jette namootan ani yuutuubii baneef keessaa namni anaaf kabajaa qabuu fi anaa yeroo hundas na galateeffatu namni bakka kanaan nagee isa jettee yeroo hunda namni na faarsu isiidha. Haa na faarsitullee hin barbaadu garuu galata hin dagattu jechuudha. Namni tokko tokko maal isin jedha beektaa? Kan an banee fi guddisee bakka guddaa gahe gaafa jijjiirameeti waa gahe akkana Si yaadatuyyuu. akkana haasaya. Ani yuutuubii faranjii tokko argeetiin hin eegalee ofumaan banadhellee jedheetiin haasaya. Carraa jechuudha namni gaafa guddate tokko tokko argite. Sirriidha. Xiqqoo akka sammuun dhuufe tokko tokko argite. Galata kan beekne jira jechuudha. An nama jalqabarraa waa nan mul'isee karaa isaatiin waa argeetiin karaa isaatiin guddadhe nama sanii galateeffadha. Dirqama Namni nagaarii. tokko tokko maqaa ibsa dha'uun barbaadu jechuudha. Ni galee? Akkasitti namni tokko tokko maqaa ibsa hin dha'u. Ka sammuu dhuufe sin jedhee mire. Ka argiteetiin argitee ofuma xarraq jedhu ka waa takka osoo harkaan Waa'ee qabaatiin si qullaa badheetiin jira. akkanatti, qullaa wanti jedhu namni tokko tokko gaafa guddatee jijjiirame. YouTube qofaaf miti waan tokko tokkoon ati gargaartee karaa itti mul'isteetiin namni si yoo guddate namni akkasii si dagatu sun yeroo maafi malee kufuun isaa man oolu. Inni oolu sirriidha. Maaliif si fakkaate? Jalqabumaa nama bakka san irraa kaase hin galateeffatuumi. Yoo nama san galateeffatu hin beekin Rabbi ofii hin galateeffatu jechuudha. Rabbiin immoo yoo hin galateeffatin Rabbi achuma si deebisa jechuudha. Hin galamti ree? Alhamdulillah Roozan cimtuun as geette osoo jiddullee heerumte turtellee jiddullee dhaabde turtellee yuutuubillee waati hedduullee osoo gadhiisin turte malee nama hunda Kanaayyuu dura hin caaltu nama turte. hunda dura sabskraayibii 100,000 guutti. Si galee dubartoota hedduu dura sabskraayibii 100,000 ni guutti. Jidduun baatii 3 faa osoo gad dhiisin faa dhiisti viidiyoo dhiisti ittiin dalayduu rakkoo adda addaatiin dhiisti osoo akkasuu gootu gaafa lafa kaate gaafa daddalaydu gaaf maal jejjettu cimtee as geettee sabskraayibii 100,000 geettee kanaaf Roozaa sarpiraayiz gochuuf xiqqeessitu waan jechuudha. Haflaa immoo haflaa guddaa immoo inshaallah guyyaa awwaardiin dhufu awwaardiin illee appilaayi goonee jirra foormii guunne Itoophiyaa keessa dhufuuf xiqqoo hin tuttura biyya biraatitti akka dhufu goonee jirra yeroo gaaba keessatti ni dhufa gaafa inni achirraa dhufeetiin as ga'e immoo awwaardiin sabskraayibii 100,000 kennaan yookaan badhaasni jechuudha. Gaafa inni dhufe immoo haflaa guddaa Bal'inaan. yookaan ullee sarpiraayiz goona yookaan ofii godhatti inshaallah yookaan akka goota goggoonaa jechuudha. Goona Hin himnu jechuudha iccitiin hin himamu akka godhamu goggodhamaa jechuudha. Sarpiraayizii goona waan Amma ta'eef kanaaf walumaa gala subscribe 100,000 guutte torbee takkaa lamas caaltee turteerti jechuudha. Jidduun dagachiisnetumaan amma surprise gochuuf namni birallee hin jiru anumaaf si jechuudha. Keekii 100,000 dalisiisee fideet asumatti keekii kana wajjin waan murree nama birallee as hin qabdu mire. Hin qabne. Anuma qabdii ana obboleessa. Atillee obboleetti maa atitti aarinii isillee walitti aarinaa. Waan Ayyaa ani gama kanaan jechaadha. Roozaa kiyyaa ani baay'ee si jaaladha. Sin jibbuu xiqqoo walii galteetu hin jirre ture gidduu keenya. Isa immoo akka hiiknu hin barbaada. Innaa baay'ee gammadeen jira siif jechuun barbaada. Okay. Kanaafuu atis galatoomi. Kanaaf isii gammachiisne jechuudha guyyaa irraa. Sirriitti gammachiifna. Waan aariin jidduun si galee miti. Waan Hinaaffaa teessee illee dhiisii amma akka nama obboleettii tiyya surprise godhuuti jechuudha. Si galee miti. Sirriidha. Yeroo isiin dhuftutti atiin dhayxaa waamnee jira, dafii kottaa ajaa cimtuuf si barbaada 50n amma kottuu viidiyoo wajjin jireenya jedheenan. Ayyee jettee isiin fiigaa dhufaa jirti mire, sa'aatii isiin dhuftutti ati achi dhayxees balbalarra ija isii hiitee darajaa kanallee ol baastee ol seensista. Rakkoon qabu. Si galee ol seensistee fiddee as keettaa, yeroo san ani qabeet bum itti godha jechuudha. Ayyee. Si galee miti? Nagalee jira. Bum godha. Kanaaf jechuudhaan. ከዛ ሮዛጌ surprise goona jechaadha. Gammachuu ishee illee waliin qoodana Keekii jechaadha. Baradhu jennee bansiisnee maal jenneet bagaas geettee jennee eebbisneetiniin ofirraa geeggessinaa jechuudha. Ofirraa gaggeessa. Aa, hin bultu, hin bultu, hin bultu. Hin bultu? Ee. Adeemtu? Ee. Ayyee. Kanaafuu akka sirriitti daawwattoota keenyaa hanga dhumaan wajjin tura, hanga Roozaan dhuftee as geettee balbala dhuftutti yookaan hanga bilbiltutti jidduun viidiyoo dhaabnet yookaan bobboqanneetiin isin iddachaan jechuudha. Xiqqoo turuu dandeetti fa'a karaa gubbatti ammatti dhufti jennee illee waan hin yaadneef. Roozaayyee, baga nagaan dhuftee. Maaliif akkatti turtee? Surprise addaa siif qabnaa, ija keessii dhaqoo amma kottu. Ijilee sun maaliif na hiitare, maaliif? Kottu, surprise siif qaba. Hara viidiyoo. Surprise addaa. Kottu. Yaa Rabbi, yaa maaluma kana. Qas jedhee gooftaa. Ara sin ajjeesu, dhugaa Rabbi. Nagayatti kan marsiisuu yoo baasan. Viidiyoo irratti akkasinaan jettee. Haa, dhugaa onnee koo irraa sin abaaree barqashtii koo. Yaaduma yeroo haarus si abaaree malee. Ani isa dhugaa sin abaarre. Qas jedhi. Akka. Asiin akkana godhe amma. Akkam? Akkasuma godhe. Nama na bittee na tumsiisuu addaan. Ee, si tumsiisuu ni da. Xiqqoo ol siqi. Ol siqii. Ee, taa'i. Garuu fira hee. Taa'i bakka. Hiikachuu hin danda'amu ishee amma. Ni hiikkatanii? Ee, xiqqoo ol siqi ammas, xiqqoo ishee ol siqi. Garam? Xiqqoo gara olitti. Kazaan bakka taa'i. Hin baratiin ishee ija keerraa. Waan na godhuu deemta see. Homaas hin godhu. Xiqqoo achi siqi, xiqqoo ishee. Gara na rifachuu jira. A'aa, homaas hin godhu, dhugaa Rabbi. Marzii keessi ajjeesa kalee viidiyoo irra naan jette wayii. Ammas xiqqoo xiqqoo siqi ammas. Xiqqoo ishee. Ammas xiqqoo. Yaa Rabbi yaa qilee kana darbata. Miti, dhugaa siqi ammas. Surprise addaa si qaba. Tokko, lama, sadi. Surprise! Surprise gochuuf si yaame. Surprise! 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 Kanaaf si yaamne. Maaliif? Amartii naa godhuuf deemamu? Amartii naa godhuuf. Amartii sira siraata. Roozaa. Kophee naa kaa'u naa godhuufi? Roozaa. Seera qabadhu. Haay. Kophee naa godhuuf deema? Qubee maali si godha sira? Tilmaama. Saayidoo, kophee naa godhuuf deema? Si godha. Eh. Qubee Maali ka biraa? Waan na Ammoo waan biraa keessa illee seeniniti. Hin seenne, yoo marga seenne. Hawwi dirqama siisee surprise atu as ilaalta. Surprise maal inni laata? Surprise. Surprise as ilaalta tu. Roozaa, qubee dhiisii. Maal inni tuba? Aa, qubee miti. Kun ooltu malee waan biraa ani garaan kiyyallee waan takka na Shaamaa qabsiisati. Hin qabsiisayyee. Qabsiisii dura maal akka ta'e ilaalta. Qubees ta'e ulees ta'e ilaalta. Walumaan laallaa. Qo'ee hin qabsiifna abidda. Isin qarqaara? Aannan qarqaaree rakkoo hin qabu. Dunuunfadhu agasanii. Dunuunfachuu qabdee. Hawwii Rabbi naa laaffisuun oolu bakka. Abibiira si laffisee dunuunfadhe. Hawwii Rabbumaan naa laaffisee ilaalu bakka qubee nagan akka hamtutti hawwii. Dhiisii, qubee hin jedhinii. Jaan achi qabadhu. Ilaalaan jiru, qabadde jira. Ijaa achi qabadhu, ayyee. Hawwiin naa laaffisuun. Asin Qoy qoy qoy. Hundaa hin taphatta anci. Dafaa kaa. Qoy kaa. Ijaan ilaalin. Qubees ta'e ulees ta'e xiqqaattus guddattus tuffatuu hin qabdu. Surprise siif qabna. Surprise, surprise. Banadhu amma ija. Baradhu. Amma sirriitti. Surprise 100,000. Galatuma, wallaahi galatuma. Galatuma. Ani yaa nama akkasitti siif argitee miti, sumatu xiqqoo. Lakki, wallaahi. Dhaamsanii sila. Yaa, dhumeeti jira Dhaamsi. bakka. Dhumeeti jira dhaamsi. Oh, surprise. Wuu, Rooza. Amma Rooza, baga gammadde sin jenne. Nuuf murtee jirta. Takka galatoo waa. Mabruuk jennee xiqqaattullee. Ara xiqqoo miti wallahi jechuudha. Surpriseiin yaa'u kennaan surpriseiin yookaan nama yaaduun waliif yaaduudha malee wanti guddoon qabdu. Mee amma waan dubbattu dubbattee hordoftoota kee nu qofaa miti. Namni subscribe 100,000 si galcha anaa miti. Hordoftoota kan keeti warra si daawwatu kana keekii kana muru jechuun anaafi miti yookaan ofiifi miti kan murtu. Nama 100,000 kan subscribe si godhe quba isaaniitiin kan subscribe si godhan bananii taa'anii si ilaalan si hordofan. Nama saniif jechuudha ka subscribeiin keekiin kun kan murameef isaaniin galatoomaa jechaani malee yookasiif kanaaf miti. Hordoftoota kan keetillee yaada qabda ture godhachuu yaada qabda. Osoo anillee hin beeku siif gochuu yaadde uummata kan kee galateeffatuuf asumaan an siif surprise gochuuf siif galateeffatuuf viidiyoo kanallee siif waraabaa jira. Hordoftoota kan kee warri asirra taa'ee nu ilaalu guutuun warri siif subscribe godhe hunda isaanii galatoomaa jedhini waan jettuun jedhiniti. Bismillah nu jedhi keekii nu muri. Warahmatullahi wabarakatuh. Hordofaa fi kabajamtoota keenya hundi keessanuu nagaa qabdanii jira jirtu isiniin jecha hedduu takkan gammadee, wallahi baay'ee takkaa akka kanan jenne gammadee. Akkuma argitanitti subscribe 100,000 galeetiin ni jira. Egaa galee amma torbee 2f hin deema, garuu ittuma yaadu jira malee haalli illee na mijoofne, kanaafin busy tokko ta'e jechuudha hordofaa kabajamtoota keenya. Kanaaf tokkoffaa irratti ani dhugaa dubbachuu fi mukkiin Sa'iduun adda surprise na godheedhaaf osoo hin taane, tokkoffaa irratti namni bakka kanaan na gahee asin na gahe illee isinumallee taanaan tokkoffaa Sa'idoodha. Sa'idoon hedduu takka akka na galatoomu galata guddaa qabda na biraa jechuudha. Galata irraa. Wallaahi dhuguma qalbimaaf osoo hin taane namni waan kana nu barsiisee as nu dhaabee nama dura nu dhaabee akka nuti waan hunda taanee nu guddannee nu cinaa dhaabbatee ka jedhe mataa isaatii YouTubeii kana osoo inni naan bananii asiin ga'u ture. Itti aansee ammoo isintu na hordofee na qarqaaree na bira dhaabbatee subscribeiidhaanii waa hundaanii yaadaanillee na jajjabeessaa turtanii hedduu takka galatoomaa isiniin jecha. Ani dhugaa rabbii dubbachuuf hedduu takka kanallee amma Sa'idoon akkana surprise isima jaartii isaa wajjin na godhanillee yaa jedhee yaade hin beeku. Atillee hawwii galatoomi Sa'idu, wallaa hedduu takka naa galateeffadha. Waan Sa'idoon maal kan jedhee hin jiru. Maal taatee? Booyin. Osoo keekii hin murin moo? Dhugaan booyin. Ndee amma gammachuu Boo dhiista. Xiqqoo aboottu akkatti dhiista. Ara dhiisin booyin Sa'iid. Adii. Xiqqoo aboottu. Amma narraa galeeyyuu. Amma narraa galeeyyuu. Sarara gale xiqqoo. Xiqqoo boo'ii Sa'idoon jennaaniin akkasii wallaahi galata isaa akkam jedhee himu jiru. Nama akka abbaatti ani wallaahi akka abbaa kiyyaa, akka obboleessa kiyyaa, akka nama hiriyaa, akka waa hundaatti nama laaleetiin hin jiran Sa'iidoo dhuguma bakka hundattuuyyuu galata guddaa narraa qaba. Galata isaa inuma deebisuuf hin danda'u. Nama waan rakkadhe waan barbaade ta'e na bira dhaabbatu, na cinaa dhaabbatu, na jajjabeessu obboleessaan qabu saawwan hundi kiyyaa Sa'iidoodha. Hedduu takka Sa'iidoo naa galatoonfadhaa isiniin jaa wallaahi. Kanaafuu kanallee yaadeen beeku anuu kun surpriseiin goone hedduu takka naa galatomaan isin lachuu isiniin jedha. Dhugaa rabbii dubbachumaa akkaan jedhee dubbadhu hin jiru waan ta'eef. Kana galatoomaa martummaan keessanuu baay'ee takkan isin jaaladha. Akkanatti kunoo ofii YouTubeii naa banee ofii 100,000 naa galchee akkasumatti kunoo isin wajjin surprise kana godhallee Anaa miti isama. kasii galche. Isaatillee sumattu kun bar akkuma waan tokko ni jira miti. Kun amma akkuma qexummaan bakka kanaan tokkoffaa kanaa banillee sihi ka gaafa 100,000 galee surprise na godhillee sihi hedduu takka naa galatoomii. Galata guddaa galanni Sa'iidoo akkana jeenni mamu. Yoo ka danda'u taate ni makafala jedhee yaada gaafa naa dabarte wayi. Abshiraayyuu tole. Akkasii egaa hordoftoota kee galateeffatte mee atii fi hordoftoonni keetillee keekii kana waliin nuuf mura. Nu martu walumaan murra ka Hayyee Sa'iidoon nuuf mura. taatu hawwi Situ atis murata, situ kottu. 100,000 guute. Lakka Hordoftoonni isin illee surprise na godha. Mobaayilii keessan harka akkatti mobaayilii duuban harka asii Qabaa, qaqqabatti wajjin mura. Kottaa jechuun kaatillee abbaa mana keetii qabadhu. Oodhu. Ati gad qabadhu kana isaa Sa'iidoo. Harka Sa'iidoo qabadhu isaa. Ani isin hin qabadha, ati harka Sa'iidoo qabadhu ishee. Sa'iidoo harka qabadhu. Ati na qabadhu, Sa'iidoon si haa qabatu jaartaaf jaartidha. Bismillahirrahmanirrahim. Ayyee keekii akkasitti nu muraati wajjin nyaannee akkasitti wanti jennaa jechuudha. Ishee. Mabruk keenya jira. Hordoftoota fi daawwattoota keenya isinillee waan asin geettaniif galatoomaa isin jenna. Atillee baga as geette mabruk jennee jirra. Atiin keekii hin jaalatu, baay'ee hin jaalatu bara keekii. Een. Isin Maa isin Nyaadhaa beekaa? jira bar. Keekii baay'ee Ni jaalatti, ni jaalatu. jaalatti, ni jaalatti. Gurshaan jaalatu dhugaa. Hawwi gataa. Gurshaan jaalatu dheengadda gurshee fedhu. Fedhati fe'amtee ilaali jirtu jirtu jirtuun. Bakka dhisi, bakka dhisi. Gurshaan fetu isheenii. Haa nyaattu gataa. Gurshaan fetu. Bakka dhisi ayyee. Amma nabsi waliin nyaanna. Amma kabee deebi'a boo. Amma isheen gurshaa hin jaallattu sin jedheetin jira bara. Hawwi marra koo qabaa nyaattu. Hin qabu, akka hin qabu garuu gurshaa hin jaallattu isheen ga'a. Tara takkittee nyaattu qoy gattaa. Hin ta'u. Ishi gurshi. Hawwi Bismillah. maal taate? Hawwi nyaanni baranu. Sigaa sukkaara keessa olkaa kan caalu nyaata. Kiyya moo? Ee. Sukkaara dhamna akka isin jedheen. Ingaa sigaa. Yoo baay'ee seera hin ta'u waan ta'eef atillee sigaa bakka adiis. Gammachuu naan balleessin taate. Ani maal hin balleessin gammachuu keessan sawa. Hawwi. Maraatte moo? Marame. Maal taate ree? Isheen gurshaan hin ta'uuf. Maal taate hawwi akkana? Bakka sukkaara keessatti kaasitti hin Sukkaara maaltu nakkaa sukkaara si Karaa qabu? sigaa. Korroo zaana si gurshaa boo. Bakka dhisa iddoo bakka dhisa. Asin baay'ee kottu si jammar. Maal taate? Jalqaba dubbiin bade beektu. Gammachuu naan balleessin taate. Ara binnaati gammachuu maal hin balleessi. Isin gurshaa barbaadde miti. Taate hoo? Ajjeeste mucaa hai. Gurshaa miti dhiisi dhiisi. Dafi dafi. Mucaa ajjeese oddaa? Ee. Mucaa ajjeese. Asam gurshaa baay'ee nyaadhu kunoo. Nyaadhu hodhu kunoo. Nyaadhu sirriitti ishee fakkiftoo wayi. Nyaadhu. Singoo nyaadhu hodhu la kunoo. Sirrii ta'an hodhu kanallee hodhu. Intalli maal taate isaa? Hawwi maraatte maal taate? Ara bismillah Saidoo ati surprise surprise na waamtu moo akkana na godhu? Maa nyaatan taphatta maan kan Haraami bara. harka maal fuudhi sin jedhin maraatte mucaa maal gaafate gammachuu nama balleessa. Harka wayyaaf harka sirriitti harka wayyaaf. Ara bismillah. Gammachuu nama balleessa. Gurshaa itti miti gunyaan akkatti gurshaa. Si galee? Sayyidoo kiyya si gurshuu barbaadde. Nyaata. Ara Saidoo maaliif na waamtu? Ati dura maal olii galanii fate? Walii galeeti jira. Gammachuu namaati irratti waan dalagii waan balleessin sin jedhe mun jedhe. Hin balleessine hin baran malee ta'e. Fayyaan qabdu ree? Hin qaba fayyaan maalan qaba. Mucaa maa akkana gootee raatamu? Duuba kana maal gochuu natti laayixaree duuba ani maal godhe moo diraamaa dalaguuf na waamta moo maal isa maal osoo hin Hawwi maa akkana goote? Tuffi kiyyaan waan as jedhan dhageetu? Tuufi miti. Na dhagayaan jirtu ati jazba. Bakka dhiisaa waliin waliin. Ani tuufi miti bara. Bakka Saidoo dhiisi bakka. Maa itti laayita mucaa? Bakka dhiisi Saidoo adiidha. Sababaa keetiin Sa'iidoon kun amma na dheedee deemee argitee xamiti. Bishaati qara waan. Si kabaluu kanan silaa. Intalli Maal maraata fakkaatisa? isaa. Afaan qabe malee. Taa'e si kabaje akkas si qabeessi hudhaan. Sonis baala. Roza kokka hidhi qadhati. Kana jazba dhiisti. Yoomiyyuu hin galuuf tana. Gammachuu nama balleessi. Gammachuuf qalbii illee beektu. Rakkoon qabu. Ka'ee fuula dhiqadhati. Tana ishin taatabi. Tana isa taatabi soo dastaa balashalish. Ka'ee dhiqadhu harka. Jazbaan taa kamte horiin. Yoomiyyuu as hin galuati. Dura isin humnaan gammachuu nama balleessati. Ka'ee harka dhiqadhu. Dhageetaa lammata waan akkana dhaabete mana irra deebiitii uummata fuuldura dhiifama gaafadhu. Irra deebii dhiifama gaafadhu. Hin gaafadhas. Dhaa gaafadhu kan mas irra deebiitii. Bakka dhiisi rakkoon qabu Saidoo. Irra deebii dhiifama gaafadhu. Gammachuu nama balleessite. Dhiifama gaafadhu. Nan gammachuu illee balleessuu barbaadetti miti bakka miira keessa waan ittiin galudhaaf waan akkas godhe. Ara rakkoon qabu. Dhugaa Dhiifama dhiifama gaafadhu. na godhe. Bakka rakkoon hin jiru. Dhiifama gaafattee? Kennaa fiddee feesu godhe. Kennaa addaa siif qaba garuu xiqqoo Kenniif. gammachuun keenya baddeef jira garuu. Rakkoon hin jiru. Kennaa kenniteef fidiif. Ara rakkoon hin jiru. Kennaa qaban jenne jiru. Kunuunsa kiyya abaaboo kana fakkaatu jechuun siif fidee dhufe jechaadha. Ashayyee galata. Atillee abaaboo fiddee? Ati abaaboo fiddee? Kennaa qabattee achi duuba dhohiste maama. Kennaa kan caalu jira isa. Galatama. Yeroo ati naarini gammachuu kan Ara isa naaruu balleessite. bakka rakkoon hin jiru adiidha wanni tokko jechuun kaa wanni ta'amu rakkoon hin jiru. Atis abaaboo fiddee yoo? Ati abaaboo fiddee atillee? Roozaa yoo atis ati jechuun anaaf jaartii ta'ullee dadhabdu. Roozaa dadhabdu. Isillee abaaboo si fidde garuu anillee abaaboo si fidde. Abaaboo jechuun hiika qaba. Abaaboon nama jaalataniif ta kennan qaba. Kalariin malkiin jechuudha. Sirrii. Wal caalti. Ati anaaf abaaboo tiyya. Baay'ee. Jaartii tiyya ta'ullee dadhabdee dhiistullee ta'ulleef deemtee ni jijjiirattemi. Sirrii. Ofii immoo akka obboleettii tiyyaa abaaboo yeroo kamiinuu abaaboon jechuun abaaboo lafa dhaabamee lafa ol biqilu tokko kan hiikaa qabu Dhugaa. fakaa yeroo jedhu hiikaa qaba abaaboon takka takkaan hiikaa qaba jechuudha. Sirriidha. Ati anaaf ana maddetti abaaboo tiyya ta gibbi keessa dhaabadhe yeroo hunda ana maddetti ati anaaf akka obboleettii tiyya cimtuuti akka abaabooti. Anillee abaaboo si fide kennaan kun abaaboo diimtuu jechuun tan jaalalaa tan argitee Eshi galatama. deemina hin keetillee ibstuuf Eshi. wantiidha jechuun yaa'u waan biraa osoo hin ta'in Eshi baay'ee takka galatami nama dhugaa. jaalataniif kennan abaaboo diimtuu jechuun akka obboleettii yaas si jaaladha. Baay'ee urgooyti dhugaa ishee Si galamti? takka naa galatami. Ee. Akka obboleettii yaas si jaaladha. Kanaaf abaaboon kennaa sitti xiqqaatullee kennaa birallee guyyaa bira siif qopheessina. Gaara rakkoon hin jiru. Baga gammaddee baga as geette sin jenna. Eetii takka naa galatama. Ha? Hedduu takka Maal kana akkatti lallatti anji baay'ee maqaa lafa kaa'e sii kennee miti kennee lafa kaa'e bakka. Ati maal isin afaan hin gadi callisu? Ha? Akkasi waa hundaafuu. Ha? Ishee hedduu takka naa galatoomaa baay'ee takkan isin jaalladha. Rabbi 100,000 miti inshaallah miiliyoona si geessan hordoftoonni keenya baga gammadanii xiqqishuu nu jidduutti dhiifama yaa badiin xiqqishuu uumtee jirti. Jarjartuun tiyyatuun waa balleessitee jirti yaa waan hin taane gootee mucoo afaanii funyaan itti guurtee ijallee balleessitee oolte. Rakkoon qabu. Yaa'u anillee egaa wanta biraa yaadeetoo miti xiqqoo miira keessa galeen akkas Hin godhe. barbaachisu. Gammachuu namaati irratti miira keessa seeruun hin barbaachisu. Maan kan afaan kee malee afaaniin afaan hin kennan. Xiqqoo ani beektaa haarii keessa yaada akkas godhee dhiifama sin gaafachuu Gochuun barbaada waan isinillee akkasii. jechaadha. Innaa lamata wanta akkasii nu mudatu. Kanaafuu amma hordoftoota daawwattoota keenya miiliyoona takka illee geessitanii walitti kan dachaanu ta'a jechuudha. Gaafa awwaardiin dhufe illee immoo hafla addaatiin isin dachaana. Waan wajjin turtanii galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isin illee ka'aatii keeka keessanii hin nyaadha. Kanas asii kakaasa. Hangara deemuu qabaan hin jarjara. Akkasitti xumura wal gaggeessaa waliin lolinaa. Ashayyee. Na dhageessaa abaaboon kun jettan abaaboo jaalalaati. Sa'iidoon kiyya immoo kan si kennu waan ta'e yaadatti si galee jira miti. Kanaafuu kan biraa bitee si fida Sa'iidootti akka hin himne. Maal? Kana nan fudha. Kan biraa bitee si fida. Kana bara Sa'iidootti akka hin himne. Hin ta'u kana siif hin kennu. Qoosni ishee. Abaaboon ka abaaboo bar Sa'iidoon naaf kenne amma. Kun hiika biraa qaba kaaree. Hiika maal qaba? Kun obbolummaati kun. Kan obbolummaati kun si jammar. Kan Ka maaliif obbolummaa jedhe? miti. Hin bita hiika isaa. Kanaafuu kana siin kennu kan biraa bitee siif kenna. Sa'iidotti himin isin bedhi. Daawwanni isin adii naa kennitee fi waan na jibbituuf jechuudha. Sa'iidoon akkasii naa kennu sammaa callifti duba haayi maal jechuudha sila kun.